Dhaabbanni miti mootummaa Federeeshinii Addunyaa Luuteraan hojiilee akka godina Baalee Bahaa aanaa Ginniir gandoota adda addaa keessatti hojjechaa jiru. Hojiilee namoomaa fi kunuunsa qabeenya uumamaati. Gama kunuunsa qabeenya uumamaatiin lafa qabeenyi uumamaa irraa manca'ee lolaadhaan miidhame daagadhaan hidhanii biqiltuu buufataalee biqiltuutirratti qopheessanii dhaabuudhaan deebisanii bosonoomsuudha. Naannoon bosonoome ammoo biyyee fi bishaan qabatee jiidha horachuudhaan lafa gabbataa uuma. Naannoon akkanaa kun midhaanii fi wantoota nyaataaf oolan oomishuuf mijataa ta'a. Kana jechuun midhaanii fi bosonni wal qabatanii deemu jechuudha. Egaa naannoo akkanaatti kan afaan saayinsii qonnaatiin eegumsa biyyoo yookaan land conservation qonna bosonaawaa yookaan agroforestry jedhamu santu hojjetamuu qabaa jechuudha. Kana jechuun wantoota nyaataaf oolan osoo bosonan tuqin wal faana kunuunsanii oomishuu jechuudha. Hojiin dhaabbanni miti mootummaa Federeeshinii Addunyaa Luuteraan godina Baalee lamaan keessatti hojjechaa jirus kanuma. Fakkeenyaaf naannoo bosonni jirutti bosona kunuunsanii kanniisa keessatti horsiisuudhaan damma qulqulluu ta'e oomishuun ni danda'ama. Gama biraatiin akka aanaa Ginniiritti gandoota rooba yeroo gabaabaa qabanii fi hanqinni roobaa mudatutti sanyiin midhaanii rooba xinnaadhaan gahuu danda'an hawaasaaf raabsamanii akka itti fayyadamaa jiran mirkaneeffanne. Kanneen keessaa sanyii boqqoolloo, boloqqee, xaafii, qamadii, atoboonsituu fi paappaayyeen isaan ijoodha. Keessattuu oomishni paappaayyee gandoota tokko tokko keessatti oomishamaa jiru dhugumaan mukni paappaayyee tokko firii kana hunda baataa nama jechisiisa. Bira geenyee arginee mirkaneeffanne. Osoo oomishaaleen akkanaa kun hojiidhaan argamuu danda'anuu beelaaf gadadoon hawaasatti taphachaa turuun gaabbii cimaa nama keessatti uuma. Naannoo Baalee kana keessatti hojiiwwan pirojektoota naannoo sadii qabna. Pirojektoota sadan sanneen keessaa pirojektiin lama hojii jijjiirama qilleensaa keessattii fi dhiibbaa inni hawaasa irratti fidaa jiru san kallattii kamiin hawaasa kana irraa qolachuu dandeenya hojii jiru irratti hojjetaati jira. Gama biraatiin immoo Baalee lamaan irratti hojii namoomaalleen hojjetaati jira. Namoota hongeedhaan miidhaman deeggarsa ariifachiisaan isaan barbaachisu dhaabbilee arjoomtoota garaagaraa wajjin taane godinoota lamaan kanneen keessatti illee hojii hojjetaati jira. Gama hojiilee namoomatiin lammiilee sababoota garaagaraatiin rakkoon mudatee harka qalleeyyii ta'an waldaadhaan gurmeessanii leenjisuudhaan wantoota garaagaraatiin deeggaranii hojiilee adda addaa keessa galchuudha. Akka aanaa Ginniiritti waldaaleen gurmaa'anii hojii daldalaa garaagaraa keessa galan waldaa qusannaa fi liqii, waldaalee kunuunsa qabeenya uumamaa, waldaa hojii saamunaa qaamaa biqiltuu naannotirraa oomishu, waldaalee geemmoo qoraan qusatu oomishan, waldaa horsiisa lukkuu fi horsiisa kanniisaa isaan ijoo akka ta'an obbo Naasir Kadir ni mirkaneessu. Rakkoon cimaan hawaasa kana gara bosonaatti bobbaasu yookiin immoo maddi galii isaa akka bosona ta'ee bosona san ciree ittiin fayyadamu taasisu keessaa inni tokko madda galii dhabuu hawaasa kanaati. Egaa pirojektiin keenya gama madda galii hawaasaa cimsuutiin illee hojiiwwan bal'aa dalageeti jira. Waldaalee garaagaraa ijaaruudhaan waldaan sun maallaqa siidmanii yookiin immoo maallaqa ittiin hojii san ittiin jalqabuu danda'u kenninee fi gara hojiitti kaseenan waldaalee garaagaraa hedduu qabna. Hojiilee qonnaa fi kunuunsa qabeenya uumamaa maddiitti hojiileen daldalaa jiraachuun fooyya'insa dinagdee keessatti deeggarsa cimaa qabaata. Hojiin daldalaa ammoo humni lallaafaan garaagaraa walitti dhufee humna jabeeffachuudhaan waliin hojjetanii milkaa'uu danda'u. Kanumaaf jecha dhaabbanni miti mootummaa Federeeshinii Addunyaa Luuteraan namoota harka qalleeyyii ta'an waldaadhaan gurmeessee leenjisuudhaan hojiilee daldalaa adda addaa keessa akka galan kan gochaa jiruuf. Ijoolleen saamunaa irratti ijaarre tokkoffaan ijoollee baratanii irraa barumsaa dhabanii
warrarratti ba'aa ta'anii turan. Lammaffaa wal keessa goonee abbaa warraa harka qalleeyyii jedhan warra ijoollee qoraan cabsaan. Jaarsi qoraan irra cabsaa bor jaartiin feetee deemtee mallaqatti jijjiirtee maatii jireessaa turan. Namoota akkasii sanfin. Sadaffaa heerumtee jiruun itti hadhaa'ee tahuu fi diddee warrarratti ba'aa taatee jedhudha. Warra midijjarratti ijaarre kana. Wayitee ijaarru san nutti illee hin fakkaanne jaratti illee hin fakkaanne giddima walis sababnee garuu nu turaalammoo waan maraa leencayyuu harka namatti maxaqsaan jenne deddeebisee leenjii waamaa deddeebisee leenjii waamaa deddeebisee wama kana soo jedhu jarri sun gara hojiitti akka galtu goonee ijaarree midijaa san waan maraayyuu baajata mara fi danda'ee ogeessa fidee fi leenjisee bultii sadii irra taa'ee leenjisee amma kun leenjifu isinuu ganda biraarratti waamamtee leenjiftuu taatee jirti. Nama feete biratti yoo qaxaramte hojii amala jijjiiramuu barattee jirti jechuudha dubartoonni keenya. Innaa amma warri qoraangu cabsu sun abbaan warras waan biraa dalagaa haati warras galii midijaa ibidda qusatu godhattee jirti. Aanaa Ginniir ganda Katatii keessatti dubartoonni waldaa qusannaa fi liqiitiin gurmaa'anii erga leenjii fudhatanii booda hojii keessa galuu hubanneerra. Gorsuu deeggarsa caalu jedhu miseensi waldaa qusannaa fi liqii ganda Katatii. Sirriitti barumsa gaarii nuu kennanii hojii gaarii muuxannoo wal jijjiirraa nu argisiisanii namni keenya waan duraan akka waan dukkana keessa jiruuti eegas ammoo amma muuxannoo gaarii qabnaa ifa gaarii irra jirra. Deebinee kuufata keenya ji'a ji'aaniin kuufannaa rooba walii liqnaa ka horiin bitannellee hin qabnaa ka lafaa qabnullee hin qabnaa amma. Nagaaf tokko 9 liqadhee midhaan guyyaa san qotadheeniin namaan walitti makiinaa san bitadhee qaba. Maashina xaafii ayidusan namaan walitti addatiyyaa miti namaan walitti bitanne qarshii 100 takka baafne namaan walitti bitanne. Waldaan Badhaatuu jedhamu aanaa Ginniir ganda Malkaa Odaa keessatti argama. Hojii oomisha saamunaa qaamaa biqiltuu hargiisarraa hojjetamu irratti gurmaa'anii saamunaa dhiqannaa qaamaaf ta'u oomishaa jiru. Dubartoonni tun waldaan gurmuufne waldeenni keenya waldaa Badhaatuu jedhama. Nu miseensa nama 10 dubartoonni kun. Dhaabbanni WWF nama nuu fidanii nama nu leenjisu nuu fidanii leenjii nuu kennanii bultii 3. Nu bira oolanii nu bira bulanii akkasitti leenjii san nuu kennanii leenjii san fudhannee sanirraa dalagaa jammarre. Achi dura waan beeknu qaba. Duratti lafatee inni irratti saamunaa oomishuu dhiisi. Saamunaa yoo jedhan waan maashina gugurdaa malee waan lafatanatti waan oomishamu see. Saamunaa lafatee inni oomishaman jenne amma saba sanirratti muka naannoo keenyatti argamu muka qorqosaa hargiisarra saamunaa jajjabaa oomishni amma mul'ifne. Hargiifni kun saamunaa irraa dalagama as dura lafatee inni namni beeku hin jiru. Amma muka hargiisaa kana saamunaa taadhisi qorsooma qabaadhisi nam lafatee waan isaan beeku. Saamunaa san amma hargiisa san akkasitti murree danfifnee zayitii itti goonee keemikaala akkasitti itti maknee hargiisa akkasitti irra dabarsinee walitti jalqabnee walitti oomishne. Hojii tana amma wayyeeffanne amma faayidaa isaa baratanii roobbii balleessa nyaata nafaa hooqxoo balleessa saba sanirraa ka'ee nama gabarratti illee nu baratame sadarkaa bareedaa irra jirra. Biqiltuun hargiisaa harama biyyee fi qisaasama bishaanii to'achuuf bakkeewwan lolaan cimaan itti uumamutti dhaabuudhaan akka biyyee ittisee lafa gabbisuuf itti fayyadamuudha. Gama biraatiin ammoo saamunaa dhiqannaa qaamaaf ta'uu fi dawaaleen garaagaraas akka irraa hojjetaman ogeeyyiidhaan ni himama. Kanaafuu biqiltuu tajaajila hedduu qabu kanaaf kunuunsi godhamuuniif xiyyeeffannaa argachuu akka qabu nama hubachiisa. Rakkoon jijjiirama qilleensatiin dhufu bowwoo mataa dhala namaa erga ta'uu jalqabee oolee buleera. Kuni dhufuu kan danda'een sababa mancaatii qabeenya uumamaatiini. Kanaaf immoo sababni ijoon mukkeen bosonaa qoraanii fi cileedhaaf ciramanii gabaaf dhiyaachuu fi manneen namoota dhuunfaa keessattis bal'inaan fayyadamuurraa kan ka'e akka ta'e ragaaleen adda addaa ni mirkaneessu. Tooftaalee rakkoo kana furuun danda'amuun keessaa tokko
hawaasaaf filannoo mancaatii bosonaarraa isaan hambisu dhiyeessuudha. Kanaafis teeknooloojiin geemmoo qoraan qusatu isa tokko. Hawaasni teeknooloojii kanatti akka fayyadamuuf gandoota adda addaa keessatti dubartoota harka qalleeyyii ta'an waldaadhaan gurmeessuudhaan akka hojii oomisha geemmoo qoraan qusatuu kana keessa galan godheera. Gaafa wala nama 12 ta'anii gurmoofne waldaa geemmoo qoraan qusatu. Waldaa kana dhaabbanni turaan kun nu gargaaranii dalaynee amma waldaa nu leenjisanii caancoora nu leenjisanii nama 12 asirratti hojii amma jalqabne garuu amma dalagu jirra kuno. Wanni nurraa qaban numa leenjii malee waan walitti buufanne hin qabnu jedha. Dhaabbatuma kanatu simmintollee nu buusee ashawallee nu buusee bakka isumatu waan kana itti meeshaa akkaataa ogummallee nu kenne miree ittiin dalayne amma dalayne gabatti dhiyeeffachuuf malee nu waan takka waan harkuma qullaa kaane nu wala abdii makaayoo boru in jijjiiramna jennee kaane dhaabbata kana nu gargaaranii bakka amma abdii boruutiif jennee kaane malee waan walitti qabannee kaane hin qabnu leenji waan amma dalagu jiru kana kulli dhaabbatuma kana nu gargaaru jira. Oomishtoonni fi fayyadamtoonni geemmoo qoraan qusatuu ganda Malkaa Odaas faayidaa geemmoo qoraan qusatuu kana waan leenjii fi hojii qabatamaatiin arganii hubatanirraa ka'uudhaan akkanatti ragaa bahu. Faayidaan isaa ibiddaan jalqaba yoo gartu ibiddaanuu dura waliin agartu. Lammaffaa muka taatee haayilaandii taatee waan xiqqoo jala keessa simmintoon ho'aa buddeena beebboo hedduun godhachuu dandeetta. Osoo asiin buddeena godhattu achii waxii ittoo irra kaattee godhachuu dandeetta. Faayidaa bareedaa qaba. Aarri naman tuquu, oo'ii naman tuquu, buddeena gootayyuun seetuu isa irra kaattee godhannaan bakka bareedaadha. Mukallee baay'een barbaadu, qoraan baay'ee dur deemtee osoo itti hin barbaaddu haayilaandii ta'e waan adda addaa jala keettee godhattaan bakka. Akka gaarii ittiin godhachuu jiranii magaalaalee barachuu jirti. Miseensi waldaa qusannaa fi liqii ganda Katatii faayidaa ofii dhandhaman hubannoo fi muuxannoo argatanirraa ka'uudhaan dubartoota carraa akka isaanii kana hin argatiniif ergaa dabarsan qabu. Harka namaa eeggachuurra harka ifiitiin tattaafatanii yoo gurmaawanii namni waliin wal tahee deeme faayidaa baay'ee qabdi. Nama jijjiiruu dandeetti. Sirriitti bu'aa gaarii qabdi osoo taa'uu baattee dubartiin namni yoo tokko jabaateef jabaan addan boba'u jedhanii yoo walii galanii dalagatan bu'aa qabdi. Ergamni kun sirriitti gaarii yoo ilaalanii ittiin fayyadaman kan jedhu dabarsaafan. Hojii namoomaa dhaabbata kanaan hojjetamaa jiru keessaa tokko naannoo hanqinni bishaanii mudatutti hawaasa wantoota adda addaatiin deeggaruudhaan haroo waloo fi maatii qotatanii akka yeroo roobaa bishaan itti cimmisatan gochuun mala tokko jedhu. Gaamoo duksii jedhaman gandoota dhoobbuu jedhaman irratti bishaan dhugaatiis haa ta'u bishaan tajaajila adda addaatiif oolu baay'ee rakkoodha. Rooba yeroo gabaabaatu jira naannoo sanitti bishaan yeroo baay'ee akka rakkoo ta'e yeroo qorannoo jalqaba hojjennu irratti illee adda baasnee turre jechuudha. Kanaaf isaaniif haroo tokko haroo maatii akkaataa piroojeektiin kun akka qotataniif uummata hirmaachisee haroo maatii gandoota gaamoo duksii dhoobbuu irratti fi ganda Katatii jedhamu irratti haroo maatii qonnee irraa inni biraa immoo harooma abbaa warraatiif yookiin immoo haadha warraatiif haroo dhuunfaadhaan jechuudha. Ofii isaaniitii qotatanii nuti immoo waan biraa deeggarree hubannoo uumnee leenjii uumneeti akkaataa saniin amma fakkeenyaaf ganda Katatii irratti ganda gaamoo duksii irratti namoonni hawaasni yookiin immoo abbaan warraa dhuunfaadhaan haroo maatii san qotate ashaagiltii yeroo roobni hin jirrettis oomishaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf timaatima argitanii jirtu saniin kan hojjechaa jirru caalatti garuu ammallee rakkoon bishaanii bal'atee mul'ata waan ta'eef fuulduratti carraan biraa kan jiraatu yoo ta'e piroojeektiin kunis yookiin immoo dhaabbanni Luuteraan World Federation illee hojii kanarratti xiyyeeffannoodhaan hojjetadhee yaada kanatu jira gama bishaaniitiin. Akka ganda Katatiitti haroo waloo fi maatii qotamanii bishaan itti kuufamanii tajaajila kennaa jiru.
Eega sharaan kun nu dhufe as lamaan iddoo ammoo faayidaa guddaa irraa buufanne. Faayidaa ififtuu rooba har'aa kana faayidaa sirriitti roobni nurraa irra taree banne malee faayidaa guddaa irraa buufanne alhamdulillahi rabbil aalamiin timaatima dhaabanne corqaa dhaabanne eega sharaan kun nu dhufe dhaabbata kanaaf rabbi ammallee buddeena gaarii haa dabaluufi amma bishaan kanarra ana dhiisi ollaan kiyya irraa fayyadama. Ana dhiisi ollaan kiyya irraa fayyadamutti jira. Timaatima irraa nyaanne corqaa irraa dhaabanne buna itti dhaabanne asuma jirra takkaa dirree tanarraan godaanne takka an dhaabanne muuzii tana bona dhaabne eega midhaan haamammu ka'an. Isin yoo harti tun hin jiraatin faayidaa kanan argachuu hin dandeenyu yoo sharaan kun jiraate malee. Garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin akka nutti fayyadamne kanatti ambitilleen argattee itti fayyadamtii jechaa yaada qabna yoo rabbi biraa taate. Rakkoo sababa hanqina roobatiin dhufu dandamachuuf jallisiitti fayyadamuun filannoo sirrii fi bu'a qabeessa akka ta'e irratti waliigalameera. Yeroo hongee qofas osoo hin taane waggaatti yeroo 2-3 oomishuudhaan wabii midhaan nyaataa lammiilee mirkaneessuuf tooftaa amansiisaadha. Haaluma kanaan dhaabbanni miti mootummaa Federeeshinii Addunyaa Luuteraan hojii jallisii hammayyaa qaama piroojeektii haala teessuma lafa dinnig deebisanii misoomsuu jedhamuu taasisuudhaan hawaasni jallisii hammayyaatti fayyadamee oomishuudhaan wabii midhaan nyaataa mirkaneeffatee jiruuf jireenya isaas akka fooyyeffatuuf hojjetamaa jira. Bishaanichi jiru sun gahaa ta'uu dhabuurraa waan ka'eef hawaasni qamadii kana haga maatiidhaaf yookaan immoo household level consumption maatii keessatti soorata maatiitiif fayyadamu baay'inaan kaawwan garuu firiyyuutii maaliiti qaaraa kanniin timaatima itti oomishatu. Amma garuu bishaan kun haalaan gaafii jira. Saffisa barbaadamuun gaafii jira. Qamadii baay'inaan akka oomishan kakkaasaa barsiisaa jirra. Hojiin keenya gosa baay'ee of keessatti qabata waan ta'eef sagantichi sanis jajjabeessine hawaasni baay'inaan akka oomishu gochaa jirra jechuudha. Haala sanirra jirra. Hawaasnis kaka'umsa agarsiisaa jira akkuma laaltanitti. Xumura irrattis obbo Abbabaa Tasfaayee hawaasa fi qaamoleen dhimmi ilaallatu hundi hojiilee namoomaa fi kunuunsa qabeenya uumamaatiif xiyyeeffannaa olaanaa kennuu akka qaban dhaamaniiru. Dabalataanis hawaasa fi dhaabbilee deeggartoota piroojeektii kanaa hunda akkas jedhanii galateeffataniiru. Hojiin qabeenya uumamaa irratti keessattuu mancaatii bosonaa to'achuu irratti waldaalee bosonaa kana jajjabeessuu irratti hojiin cimaan hojjetamuu qaba. Seektarri kallattiidhaan illee jiru kanarratti akkuma amma hojiin hojjechaa jirru kanatti itti fufiinsaan hojjetamuu qaba. Inni biraa immoo jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuudhaaf jiruuf jireenya uummataa waan fooyyessuu danda'u. Fakkeenyaaf lafa muraasa irratti qonna haala fooyya'aa ta'een deeggarsi godhamee leenjiin kennamee hubannoon bal'aan kennamee akkaataa itti hawaasni karaa jiruuf jireenya isaa fooyyeffatu irratti hojjetamuu danda'amuu qaba. Kan biraa immoo hojii daldala adda addaa keessas akka galan gurmaa'anii dargaggoonni keessattuu yeroo ammaa kana baay'ina uummataa keessatti dargaggoonni gahee olaanaa qabu baay'innis kan isaanitu caala waan ta'eef isaan irratti xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu barbaachisa dargaggoota irratti jechuudha karaa kamiin iyyuu. Inni biraa hojii koorniyaa idileessuu irratti dubartoota hirmaachisuu qabna. Asitti amma kan argitan kun harki caalaan dubartoota. Dubartoonni hamilee qabu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee hamilee qabu waan ajajaman waan itti himame karaa salphaadhaan hubatu karaa salphaadhaan hirmaatu ganda kanarrattis haa ta'u gandoota hunda qabnu keessatti hamileedhaan hirmaachaa jiru. Kanaaf dubartoota irratti illee deeggarsa isaaniif gochuu irratti illee xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu qaba.